ثم وصل الخبر إلى حبيبنا صلى الله عليه وسلم وهو في المدينة. أبا سفيان qabeenya Qureeshii gaala 1000 nama 40 qofaan eegamu, mallaqa duyda gaalaa gubbaa jiru diinaara dhahabaa warqii 50,000tti tilmaamamu qabatee Shaamirraa gara Makkatal Mukarramaa akka deebi'aa jiru. Jarri lamaan Nabi Muhammad karaa gubbaa kaa'an sun farda yaabbatanii Madiinatti dhufan Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. ثم أخبراه الخبر، dubbii itti himan Abaa Sufyaan deebi'aa jiraachuu. ثم أرسل رسولنا صلى الله عليه وسلم بسبس بن عمرو الجهني ليتأكد من الخبر. بسبس nama jedhamu Rasuulli Rabbii dubbiin kun hagam dhugaadha, deemee dhukadhu akka sin garretti namni Abaa Sufyaan qabeenya qabatee deebi'aa jiraachuun dhugaadha moo laata, sannaa qoradhu jedhanii Rasuulli Rabbii fardatti kennanii ka'e. Basbasa bin Amr al-Juhani farda yaabbatee فاتجه إلى قافلة قريش التي يقودها أبو سفيان بن حرب. ثم dhukatee jala taa'ee gaara jala taa'ee ilaale. Qabeenya guutuu mirkaneeffatee namoonni qabeenya guddaa kana eegus nama 40 ta'uu isaa mirkaneeffatee ثم عاد إلى الحبيب Nabi Muhammadiin bira dhufee فأخبره الخبر، dubbiin dhugaadha yaa Rasuulallah, akkuma jarri lamaan jedhan jechuu san mirkaneeffatee Rasuula Rabbiitti hime sallallahu alaihi wasallam. ثم جمع النبي صلى الله عليه وسلم أصحابه، رسول صحابة إساني مراس ولتي قبتني يا معشر الأنصار والمهاجرين، هذه عير قريش، meeshaan Qureeyshii duraan amma dura ji'oota muraasa dura gara Shaam ergite Abaa Sufiyaan hoogganaa jiru meeshaa guutuu bitatanii gara Makkatal Mukarramaatti deebi'aa jiru. فأدركوها، dhaqqabadhaa jedha Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Sahaabonni marti hin dhageenye. Warri Madiinaa hundi qophii hin qabu. Namni hundi waan wal gahee dubbiin kun lola waan hin ta'iniif dubbi malaaftutti fudhatee gariin namaa hin dideen dhaynu jedheetuma dhiise. Namoonni muraasni Nabi Muhammadii wajji ka'e. Namni farda qabdan na duuka ka'a. Warri hin qabne immoo hin cinqaminaa jedha Rasuulli Rabbii. ولم يعزم على أحد. Nama tokko irratti murteessine. Dirqama godhanii nama tokko hin bobbaafne Rasuulli Rabbii. Kanaaf sahaabaan garii lola Badrii irra hafan osumaa Madiinaa jiran. ثم خرج الرسول صلى الله عليه وسلم، booda Nabi Muhammad baha waraana qabatanii bahanii karaa Badrii osoo deemaa jiran karaa Makkaa ثم توجه إلى الطريق الرئيسي إلى مكة الذي يؤدي إلى مكة المكرمة، gara Makkatal Mukarramaa ka geessu irra qabata Rasuulli. ثم تنحى، karaa Makkaa bitatti dhiisanii gara mirgaa gura Rasuulli Rabbi gara Badrii karaa sanirra baha. Waraanni meeshaan Abi Sufiyaan qabatu Shaamirraa dhufee Madiinaa fi Badriin bira gara naan dabreetiin gara Makkaa qajeela. Nabi Muhammad gaara duuba dhukatanii Abi Sufiyaaniin argachuudhaaf qophaa'anii taa'aa jiran. ابن القيم الجوزية رحمه الله كما قرر بذلك في زاد المعاد في هدي خير العباد، وابن كثير في البداية والنهاية، وكثير من المؤرخين، irra hedduu warri taarika barreesse gaafa san baay'inni sahaabota Rasuula Rabbii nama 313 yookiin 14, gabaasa birootti 18, gabaasa birootti 19, akka gabaasni tokko tokko qulqullinallee qabaachuu dhabu 340llee warri jedhu jira. Kana qabatanii bahan Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Alaabaa takka tolchan, alaabaan takka ta waliigala waraanaa adiidha. Alaabaan biroo lama lachuu kalariin yookiin qalamni isii gurraacha. Kuteybaa bakka lamatti qoodan waraana. Warra Ansaaraatii fi Muhaajiraa bakka lamatti qoodanii jara lachirrattuu waraana kaa'anii bitaa mirgaan hooggana kallattii afraniin kaa'anii hooggansa waliigala ammoo ofumaaf dhiisa Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. ومن العجائب والغرائب، sahaabaan jalqaba lolaaf hin baane. Qophii lolaan qaban haloo bahachuuf qabeenya isaanirraa saamame kana karaa cabsanii kamiina tolchanii fudhachuu fi karoorri isaanii. Kanaaf qophii malee bahan. Waan isin ajaa'ibu namni 314 farda lama qofa qaba. Waliigala gaalli isaanii gaala 70 qofa. Gaala 70 kana tara taraa yaabbataa ol jalaa bu'aati. Nabi Muhammad. Miqdaad Ali ibn Abi Xaalib gaala tokko yaabbatan. Yeroo tokko Nabi Muhammaddu gaalarraa bu'ee Aliyyi yaabbata. Yeroo tokko Miqdaaddu yaabbata. Gizee tokko Aliyyii fi jari lamaan, yaa Rasuulallah, bakka kee nuti sii haa deemnu miilaan. Ati farda gaala yaabbadhu jedhanii Rasuula Rabbiiti. Qaala sallallahu alayhi wa sallam. Ani isinirra isinarra nama jajjabaallee miti. Ani immoo isinirra isin immoo narra ajrii barbaaddanii osoo hin taane anatu ajriillee isinirra barbaada, anatu isinirrallee humna qaba. Na dhiisaa jedha Rasuula. Yeroo taraan isaanii gahe. Wa huwa sayyidul kull. Dura ta'aa ambiyoota hundaa ta'u. Ka takkaa namni akka isaa duniyaa tanan dhufin. Hayyicha bareedaa sana. Imaama ambiyootaa sun. Nama osoo lubbuun jiru samii torba qaxxaamure sun. Ka adaanaa fi tashahudaa fi waa hunda keessa maqaa isaa dhoyne sun. Ka malaa'ikaa marti samii guutuu keessa simannaan isaa qophaa'e santu. Aliyyiin jalaa bu'ee lafa deema. Yaa Rabbi salli alayhi. صلى عليك الله وسلم ما استقبلت أودية غيث السماء يا رسول الله. Dhufanii naannoo Badrii qubatan. Badriin osoo hin gahin dura naannoo tokko qubatan Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad sahabaa qabate nama 314 meeshaa Qureeshi Shaam irraa deebi'u ka Abi Sufyaan hogganu fudhachuu deemaan oduun Abi Sufyaan hin bira geette. Abi Sufyaan bakkuma jiru of dhabe. Rifatee akka ta'u wallaale. ثم كتب أبو سفيان بن حرب رسالة إلى قريش ضمضمين xalayaa itti kennee mallaqa kafalee fi farda yaabbadhuutti tuqi jedheen. Qabeenyi keessan saamame. Cabdanii yoo tanan dhaqqabatin dafaa waan qabdaniin bahaa. Birmadhaa qabeenya keessan jecha. Dumdum carqii ofii ciree boqoo isaa kana kabalaa fuula ofii kabalaa. اللطيمة اللطيمة أموالكم مع أبي سفيان قد أراد لها محمد فادركوها. Of dhaqqabaa, الغوث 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 makkaan seene. Of dhaqqabaa, birmadhaa qabeenya keessan, of dhaqqabaa, of dandamaa jedhaatiin makka seene. Qabeenya keessan ka Abi Sufyaan harkaa qabu Muhammadii fi sahaabaan isaa kadhatti bahanii cirachuudhaaf qophii hunda xumuranii jiran, dhaqqabadha jedhe. Hin qajeelan. Karatti maal mudatan? Nabi Muhammadiin fa'at eessatti wal argan? Maaltu ta'e? Karatti maal fa'a hojjetaa achi gahan? Itti fufna bi'idhnillaahi ta'ala.